mootummaan itu torbanota turun duraa loltoota dura lalu akka Islam ofuma akbasif, addaan waraana akka warana ibsee abe ibsi ture. Yeroo sanatti tiap lef asan ukas abu jerukun kosaras ture. Reuters magaalaan Korom humnoota itu tiga ibshee adda baasu baatus basu akka ture garu namu itu dura magali cek sejarah amma fin kan jirat ram berkani fat eras jadi era. Dubi iman tiap lef kita deeggarsi namumaa namoota qaqqabuu hanga mirkaneeffamutti daandii leenjangeejibaa banaa akka taa'aniif jechuun dubbachuu isaanii reetursi ibsaniiru. humni shoror keessaa adda bilisa baasaa tigraay daa'imman lolarratti hirmaachisaa akka jiru odeeffannoon bahaa jiru agarsiiseera

ajajameera niiwork taayims gabaasa baasu irratti gareen shoror keessaa kun daa'imman leenjii waraanaa kennuu ni lola irratti dirqamaan bobbaasaa jiraachuu yakka idila addunyaa raawwachaa akka jiru gabaasee jira gabaasaa kana irratti yeroo amma yeroo daa'imman meeshaa waraanaa baatanii socha'an mul'ise jira suuraadhaan. gaggeessaan imaammata alaa gamtaa awurooppaa joosef borel rakkoo naannoo tigraay jiruun walqabatee miseensonni gamtichaa Itoophiyaa qoqqoo akka yaaduu qaban yaada dhiyeessaniiru dabalanni oduu kanaa akka taanutti dhiyaata. Ameerikaan lola gama lixa Tigraayiin adeemaa jiru guddaa yaadda'u gama waajjira dhimma alaa isheetiin beeksifteerti haalli Itoophiyaa keessatti jiru wanta harka keenyarra jiru hunda akka itti dhimma ba'a nu gaafata kanfiin dhoorkaa akka hubannoo kootti teessummaarra jiraachuu qaba jechuun booreel walgahii miseensota dhimma alaa gamtaa awurooppaa booda dubbataniiru. Dhukaasa dhaabuu lafa qabsiisuuf loltoonni biyya alaa Itiyoophiyaa keessa akka bahan tarbaminni mirga namoomaa akka dhaabatuu fi araarri akkasumas mariin biyyaalessaa akka taasifamu ni eeggama jedhan qondaali kun. Kunneen akka galma gahaniif immoo bakka barbaachisee fi mala jennee amannetti tarkaanfii dhoorkaa fudhachuuf jechuun gamtichi akka yaada qabu ibsaniiru. Kana dura labsii kophaatti dhukaasa dhaabuu mootummaan Itiyoophiyaa naannoo Tigraay labsee marsuudha. akkasumas mootummaan beela uumaa jira jechuun isa gamtaa awurooppaa himateera. Itiyoophiyaan balaaleeffatte akka turtees ni yaadatama rakkoo Tigraay keessa jiruun walqabatee Ameerikaan deeggarsa nageenyaa fi dinagdee Itiyoophiyaa taasistu irratti dhoorkaa keessee akka turtees kan yaadatamuudha qondaaltoonni mootummaa Itiyoophiyaa garuu. Sarkaafin U.S Dhimma Tigraay keessoo osoo hin taane hidha biyyarratti ejjennoo biyyattiin qabatteen akka walqabatus ibsaniiru. Dubbii himaan ministeera dhimma alaa u.s neerpiraayis gamalicha Tigraayin waldura dhaabbannaa fi lola adeemaa jiruun ameerikaan guddaa yaadda himaniiru Akka qondaalli u.s ibsanitti lolli cimaan akkaataa qaqqabiinsa deeggarsa namooma ummata beelaaf saaxilamee jedhan irratti dhiibbaa qaba jedhameera. Akka qondaala gamtaa awurooppaatti immoo gamtichi murteelloo laa dhaabuu mootummaa Itiyoophiyaan aanaan gosa gurgurtaa keessaa isa gurgurta jechuun ammaa mootummaan federaalaa waraana kamuu irraa of qusadhee hin jira jechuun isaa ni kun durirra hammaa teera jechuun guyyaa wiixataa marii booda kan dubbatan itti gaafatamaan kun mootummaan Itiyoophiyaa labsii dhukaasa dhaabu labsuun uummatni Tigraay keessaa hanqina deeggarsa mootummaa balaarra bu'uu mala jechuun dubbataniiru. Lola dhaabuun waan gaariidha garuu waan amma ta'aa jiru uummatni Tigraay irraa adda citeera jechuun. tajaajiloonni bu'uuraa adda cituu himaniiru humni qaqqabiinsa deeggarsa namooma kan furuuf karaa xiyyaaran karaatti deeggarsi gahuu danda'u akka yaaduu dhabanis

ammoota gamtoomanitti koomishiniin mirga mirga namooma itiyoophiyaa caamsaa digdama tokko irraa jalqabee gaggeessaa turuun isaan yaadatama waan ta'ees bu'aa qorannoo kana adoolessa digdama digdami tokkotti kan ibsamu ta'us gamtaan awurooppaa yaada qoqqobbii inni dhiyeessee bilchina kan hin qabnee fi mirga walabummaa garee kana qorannoo gaggeessuu dhiyeessuuf ta'e kansaar bu'aan ta'eef haataatamaan dhaabbachuu qaba jechuun gaafatteerti torban kana shakkamtoonni miseensota garee shorar keessaa adda bilisa baasaa uummata tigraay manni irratti banamuuf akka ta'e itti aanan abbaa alangaa waliigala federaalaa obbo fuqaaduu tsaggaayee ibsaniiru dabalata oduu kanaaf Shakkamtoonni miseensota garee shororkeessa Deebileesabbaa Saawumar Tigraay karaa seera qabeessa fi karaa haa ka'as of saboota hin taanee dhiibbaa biroon Bilaasee Ba'uu fi yaala turan furtamii lama irratti himanne kan banamu ta'u ibsamee jira. Shakkamtoonni wayita koraanoo jalqabaa fi koraanoo ijoo irratti isaanii qabiyyee siyaasaa ka qabaatuu fi yaalaa taasisa kan turan ta'uu si ibsamee jira. Shakkamtoonni kunneenis sababboota mallee adda addaa dhiyeessuun Murtala mana murtii ture ceesisuu fi yaalaa kan turan ta'uu fi qorannoon gaggeeffamaa ture yeroo yaadame olitti dafee xumuramu obbo fiqaaduun Tsaggaayin himan adeemsa qorannoo fi ragaa dhaga'uu irratti rakkooleen osoo mudachuu baatanii himanni kun kanaan dura kan banamu ta'uusi ibsanii jiru. mariin hidha haaromsa guddicha gara gamtaa Afrikaan akka deebi'uuf shoora miseensonni mana maree nageenya. تعسني <applause> منستير مينISTER مينISTER بشأن ديال إسيف إنردي دكتور سلاشي بكلا قال تعرف تنيرو.

Qophii ishee mirkaneessaniiru. kamisa darbee biyya kiyya bakka bu'een mana maree nageenyaa irratti ibsa bu'aa qabeessa taasisuu kan jedhan Dooktar Injiinar Shimallis Marii Hidhaaromsa Itoophiyaa gamtaa Afrikaatti fala furmaata akka argatus nana manaa jedhaniiru. Deeggarsi namoomaa geejjibsifamee naannoo Tigraayi magaalama qalee gahuusaa dhaabbanni miidhaan nyaataa addunyaa beeksiseera. dabalanni odu dukana akka taanu ti dhiyaata amma ti midhaan nyaataa namoonni barbaachisan miliyoona lama walakaa meetiritoonii tokko lubbuu baraaruuf kan oolu biraan gahu ni barbaachi jechuun dhaabbanni midhaan nyaataa odeeffannoo fuula tiwiitarii isaa irratti kaa'een ibseera dhaabbanni midhaan nyaataa addunyaa Itoophiyaa naannoo Tigraay itti deeggarsa gochaa jiru kan itti fufuu fi ammallee lakkooleen eddoo gahumsaatti isa muudataa jiraachu torbee darbe dubbachuun isaa ni yaadatama sababni rakkichaan hojiin lubbuu baraarrii duubatti hafeera hojjechuun naannoo Tigraayitti qindeessan dhaabbata midhaan nyaataa yeroo muddama toomii toomsan dubbachuun isaanii ni yaadatama. Yeroo ammaa godinaalee naannichaa tokko tokko keessatti lolli itti fufuu isaa fi sababa lola kanaan hojjettoonni deeggarsaa soddomii shan ukkaamamuu isaanii qindeessan kun bilbila saatalaayitii magaala maqalee irraa dubbachuu isaanii Rooyitars gabaaseera. Walitti buuteen naannoo Tigraay erga uumamee ji'a saddeet booddee mootummaan federaalaa dhukaasa dhaabuu gar-tokkee naannicha gallakkisee naannoo murtoo siyaasaan Torbee darbee dubbii himaan dhimma alaa ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin heeyyama balallii mootummaan heeyyamu isaaf balalliin deeggarsaa kamuu buufata xiyyaara Idil Adunyaa booleetiin erga sakatta'ameen booda ta'uu eerameera. Preezdaantii duraanii Afrikaa kibbaa Jaakoo Buzumaan. hidhamuu hordofee hokora biyyattii keessatti dhalateen daldaltoonni lamiilee dal achi jiraatan ya da'u BBC gabasira. Da balato dukanaf amanil mangistu. hookarri sababa gara yeroo Afrikaa kibbaa keessatti ka'uu daldaltoonni itoophiyaa fi biyyoota biroo biyyattii keessa jiraatan irratti saamichi raawwatamaa turuusaa ni yaadatama kanuma walqabatee hokara tibbana kana pirezidaantii duraanii kan ta'e jaakoof zuumaan jedhamu walqabatee ka'een saamichi daldaltoota itoophiyaa irratti raawwatamuusaa beekuun danda'amee jira hojii daldalaa irratti kan bobba'ee daawwiti tawalde maddeheenii magaalaa jo'aanis bargi yeroo jedhaman irratti daldaltoonni Itoophiyaa hedduu daleellaan akka irra sodaachuun wiixata manneen daldala isaanii cufanii ooluuf dirqamuu ibsera. daawit akka jedhetti dilbata darbee naannoo dhumaa wal fakkaataa taleellaa yoo raawwatu manneen daldala baqattoota Itoophiyaa fi biyyoota biroo poolisiin eegumsi godhameeraaf jedhee jira. Afrikaa kibbaatti koreen hoggansa waldaa walta'insa lammiilee Itoophiyaa kan ta'e Nigusuu ta masgeen naannoo daldala

kaleessa abashoonni ofirraa ittisuuf jecha gara dhaabbata isaanii bahaneeru kana dura akka saanii saamamu muuxannoo isaan qabanii walqabate akka ta'essu dubbateera. mootummaa waliin yeroo wal keessa galanii sababa godhachuudhaan baqattoota nuufaa ba'an jechuun itti fayyadamuun saamu jechuunis of bulukussee dubbateera. gara koominitiin baasii fi poolisii deemnee yeroo gabaasuun deebiin nuuf kennamu gaariidhaan garuu hojiitti